Ee, mucaan mana kanaa duute Amaara maal jedhanii eebbisanii jetteen. Innaan "እግዚአብሔር ያጽናቸው" jette. Jennaan Amina meegaa "እግዚአብሔር ያጽናቸው" tana qaceelloon naa qabadhuu jetteen. "እግዚአብሔር ያጽናቸው" jechaa yeroo jarri dhaqanii bakka duunkanaa gaanu "እግዚአብሔር ያጽናቸው" n jalaa bade. Garagaltee Amina, wanni tireefuu sun maali jettee gaafatte. Wanni gurbaan nu hime sun hoggii Amaara eebbisan akkana jedhan nuun je'e, mee wanni sun maali jennaan anis irraanfadhe haa. Hayyee, as geenyee deebii namu maaliif deebisan nuun jedha Amaarri. Maal wayyaa jennaan wala galluu jedhan. Wala galluu jedhaniiti ol galanii ta'anii bohaarsituun hin dhageessi jirti, amma Noorwee jirti. Maal wayyaa jedhan. Innaan egaa waan Amaarri jedhu dhaggeeffanneeti. Waan Amaarri jedhu jennaan. Amaarri ol galee waa wayii asaasee jedha. Hinuma eegdi bohaarsituun. Afaan Amaarri itti yaadachuuf. Hinuma eegdi, kunis eebbiseetuma ba'a. Kunis eebbiseetuma ba'a. Yaa Rabbi gooftaa koo, eeyde eeyde dadhabdeeti. Kadhataan tokko dhufee kadhataanii cidhaa fi Bakka hundumatti. Taaziyaa addan beeku. Boo'ichaa fi cidhaa addan beeku ol galee "እግዚአብሔር ይስጣችሁ፣ እንኳን አደረሳችሁ" waan akkana akkana jedhee hedduun sun ayyaana ta'e sin beeku. Bohaarsituun kee an kana duraanuu nan beekaminaan "እንኳን ደረሳችሁ" jette qaba. Mana du'aatti. Mana du'aatti. Innaan jarri wal qiqqimmiidanii barna bira dhuftee barachumaan. Raayyaa Amaarinatti ka'e naan dhufee naan jetti, maal? Maali an እግዚአብሔር እንኳን አደረሳችሁ maa inni jetti na gaafatti. Baga Rabbittiin isiniin ga'e jennaan. Allah Allah Allah, maal? Du'a dhaqeetan, du'a gayii namaa dhaqeetan "እንኳን አደረሳችሁ" jedhee dhufee maannaa wayya isatti hin deebi'aa jette. Sii galeeraa dubbin Finfinnee warra garii akkanatti simachuu diddeen siin jedha. Pronunciation afaan Oromoo kun adda godaanee ture. Mudannoon sitti hima, mudannoo ajaa'ibaa. Waan dhiirti taate. Mucaan tokko mandiidha. Gitaara nuu taphataa. Tottobaa Taaddasee Margoo jedhama. Baruma sana keessa. Ee, 83, 83 gaa kun immoo. Tottobaa Taaddasee Margoo jedhama. Obboleessa Abrahaam Biheeraawi Tiyaatirii hojjetu kana. Amma booddee Tottobaan kan kee Harargeenii Tottobaatu lead taphata. Gitaara bass taphata. Dheeraadha. Bass taphata, bass gitaarii. Booddee jarri Harargee mirqaanaa qabu. Mucaa keenya reefu walitti dhufa beeki, bahaa fi dhiiti reefu walitti dhufa. Bahaa fi dhiyaa kanatu reefu wal simataa jira. Kana gaa aboo kottaa aboo gurbaa keenya kana affeerrannaa jedhanii fudhatanii wanta dhaqanii Asab hoteelii gararree hoteela Harar hoteelii jedhamu tokko jira. Affeeruu. Affeeruufi fudhatanii dhaqanii nyaata ajajaniiti. Boo Harargeetti xuuxxoo jechuun loomiidha. Faaffaa jechuun maraqiidha. Tottobaa biratti immoo xuuxxoo jechuun loomii, xuuxxoo jechuun kan mucaati. Kan mucaan xuuxxu. Faaffaa jechuunis kan mucaati. Akkanuma akkanuma. Akkasi. Hoteela keetti ol galanii jarri aboo tottobaan hin ta'a beek. Reef dhiyaa dhufaa beekadhu. Aboo faaffaa nuuf fidennaan tottobaan. Hi, faaffaa, wayyoo haadha ko. Faaffaa dhugdii jarri. Jedhee. Harargee fi Wallagga walitti. Harargee fi Wallagga walitti dhufee jarri Harargee jarri affeeranii Harargee. Tottobaan immoo kan baandii keenya bara.